harmee kitaaba kana hunduma isaa dubbise waanta tokkotu naa galuu dideeme. Problem jechuun maal jechuudha? Problem jechuun uma kanatu na dhibe harmee. Yeroo moo dubartii si barsiisa? Tarii yoo dubartii si barsiisa ishiin sitti fakkaadhaa dhaa ta'ee akkamitti gaaffii gaaffii fidee natti dhuftaa dha? Maalitti hin gaafattu? Harmee maali guyyicha nanaaf natti fakkaate bara? Abbaan keetoo jiraate naa wayyatu. Si barsiisuu dhumaaf. Akkamitti barsiisaa ta'uun gaafanne fidee gaaffii fidee dhufta mana kanatti? Harmee waan na dhibe dirqama gaafachuun qabuure jedheetu masin gaafadheem. Dhiifama. Dhiifama bakka. Kana booda maal goota beektaa? Gaaffii akkasii dhibu si dhibu barsiistuu kee gaafattee dhufte. Tole harmee. Barattoota gaadhii yeroo isaan gaafatan. Tole harmee. Achitti gaaffii achiin haguurtee dhufin asii fuudhee deemti isaasitti dubbistu achitti gaafatu. Tole bakka harmee. Tokko tokko nan gaafadha. Amma jabaadhutti dubbisi deddeebi'ee kanan ciree jedha kilaasiinis gaara waan ta'eef hin deemne. Tole harmee. Harmee harmee maaloo kootu mee kootu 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 dafii ammas wayitu na dhibee maaloo kootu mee harmee. Maal jettee? Ilaamee improbleem jechuun maal jechuudha? Harmee na dura dhalattan miti yoo beektan jedhetanii isin gaafachaa jiraam. Umuriin waan na caaltaniif yoo beektan jedheeni harmee. Umuriin baay'achuun barumsa ibsa. Ani maaliif ani ijoollummaadha mana barumsa si geessu si barsiisa. Moo kophaasitti dadhabuun koo abbaa malee maaloo naa hubadhumee nan maraachi. Yoon jiraadhis yoo eeggaru. Kaleessa gaafa dhuunfaa sitti nimne maaliif deemtan dubbistuu ijoollee wajjin? Hiriyoota hin qabdu? Qabda miti? Natti dubbadhu? Harmee mee? Deemtee maaf hin dubbistuu isaan faana ijoollee faana? Harmee. Barumsi kun laa inumaa naan galuun yooman dhiise maal ta'a barumsuma kana yooman dhiise maal ta'a. Ani barattee iddoo guddaa geessaa jedhan si eega malee barumsa dhiisuu dogoggora akka ta'e hin beektu akkamitti barumsa nan dhiisan naa galuu didee jettan. Ilaamee harmee barumsuma kana immoo baradhee maaltu akka hojjetamu naan galuu mana isaatu immoo naan galuu. Waanuma barattee hojjettaka waanuma barattee baatiin hojjetta maal nan bira. Dhiisumatu naan galuu. Baradhee umayyuu wanta hojjedhu sun maalidha kan hin jedhu? Maalan barachaa jira harmee? Waanuma baradhu yuun beekuma harmee? Barumsa kaa barumsa barachaa kan beektu ammoo hundaafi annan deemaa jabaadhutti qo'atu jabaadhu dubbisa. Eebbuu makee harree ijaan argee ton boru du'eeni boollamu. Kanaafuu seeraan baradhu. Tole harmee nan dubbisa ishi. Jabaadhamu dubbisa. Tole. Maal laan jettee amma harmeen? Ani maalan godhaadhaam? Baradhee amma maalan hojjeta? Baradhee immoo barumsi naan galu? Osuma naa galeeyyuu immoo baradhee uma eebbifamee maalan hojjedhaadha? Beekuun ka'ee fuudhummo laata? Fuudhee immoo maalan nyaachisa? Fuudhu. Daldaaluu immoo laata? Birrii wayii harmee gaafadhee daldaalu? Tasan immoo kisaaraa bu'aa caalchisee kisaaraa? Hin daldaalu. Shufeeran baradhaa jiraata. Shufeera kana immoo baradhee tasan daandiirraa maqsee lubbuu namootaa fixee lubbuu godha. Hin ta'u innis rakkina. Poolisii immoo ta'u laata? Tasan immoo lafumaa ka'ee nama qaha godhee lubbuu ishee dabarsee ofii kiyyaa immoo mana dhaabee laala? Yookiin immoo nama biraa dhufu na ajjeesa? Ta'u innis rakkina. Maalan kun? Bakka waan tokko bichaatu naa galee nan dhugaa. Birrii mana barumsaati jedheen maallaqa mana barumsaaf kan falamu jedheen harmee nan gaafadhaa isheerraa nan fudhaa nan dhugaa bakka. Isa bichaatu na boqochiisaadha. Kanarra maal hojjedhee boqodhaa? Harmee! Harmee! Maaloo kootu mee? Ilaamee harmee! Biyyuma lafaa kanarra waanuma hojjedheetu itti boqodhuun dhabee mana.
مالوك لا مالو ما تبغى ركينه كانت في دينج لا من دوين مالو أرمي مالو جاي دويس كيس اللي تيم بقول لك تجرين يا كانت تبغى كشودة تبي أنا ما أرمي وانت بقول تمونا عنكلي كرا إلى ما أنا كانت تنا تركينه سلطة تيمو سنتو غرا ركينه كانت تنا فيديو تركينه سلطة ما أنا تركينه سلطة ايكا بانس تيمتي ايكا اما نما هوري بنينسا انتوتا كمالي ما هني بنينسا تا چاكنا تلا كوفتا كان هندو ما اينيو تهومي دام كان ناجايب راجي دام وأنا مغافي كنا مغافي رجيت نغافة غافي جولي وقعد ما وقعد يعني ديبس تورام كناف إيه نجتو متى يادي واقعتو مي غا توله واقعتو مي مني إلامو مي جالل غارومة إيفام وغارومة ورك كنا كنا ايه ركينا كانومي نمتو انا كيفا لا جافيكيت ولا جلا ركوتي ركينا بيكتو تكوي ركينا نان دغاملين بيكو ركينا ام بيكتو ركينا ما كان بيكو دابون كيو متاوم تسا ركينا اتومتي متان كي مالي دام ركينا ني ركچو دي سونكو ركينا بيي كانت في دولا ما دي ما ديچو كي كاستاي غاما وانو ما هندو متو ركينا تيجي فكينيا اينو اما نمومتي بيجا كانا كيسا اني وانا يجرينيا غارين جرا نمني جيو اغيسيتا ايه اوجتا موت ما ماني متانسا ركي اني قوتي بولو اني دلداله بولو متانسا ما ركين ايه نوتي ماين ركين براتا ماني ركين برسيزا ماني ركين فيغالاني كناف ركينا نمودة تجرو كنا أكاتا كمين إني جكسودان دينيا أنا كيفا رأيينا كرم تجرو ما جيتشو كيدي إسا كنافا سيبار باجر فيكا أما ما الگوچو كمنا ركينا نمودة تكنا ركينا بيجا كينا مودة تجرو كنا أكاتا كمين إني جكسو كمين يعني سكيني أني ركينا سنبيو ركيني ما لك فكاتو سنبيو أها ركيني فرامو سنبيو ركينا مبيو سفوت أغلس تغرسيزو مانكيزا جيراي مانم تكينيا ماتا ام تسايو غودورا كينا مانتي وام دا فوت ايغاليس تغارسيسو مانم ديم ساتوغا كايك كاي الىليكا كونو اغرتي مدي مالا نرجي مالا ني لاديو غناي موني الى كونو ما الى تيسو نتا مرتا جرتو كوني صوفا متي نكون ايه ايه ركين كون ايه سيكو كانجرو كو كاغرو كناف مالد اغاما منن نوتي كيس جراچا كون جيرو كون مالني ركين منن تكون ركين ارغارتاني ارغاجر تميتي مانا ركينا كوني ركينا غرغدان كوني لا ركينا قليزومتي منا كنا كيس انا نويو ركين كوني ماني سينج كون صوفا ركينا كني مال سو مال ركينا هندمت ولا قلين سي منا كنا كيس جرو اوكسجين منا كنا كيس نانا جرو كون مان ركينا سي قالي ركينا انجل منا كنا كيستي وانت نياتم وانت اوغم هندمت مان ركينا كنا ركينيت نياتي دوب ديغالتا تشو ركينا سينجريكا اما مال غوتا
mana kana keset rakkina gute jiras injereya rakkina sana mo mbetu rakkinu ma beku da dabu ske sunu yumani rakkina miti atum ti mata getin rakkin ani ach kana rakkini che sana mo sit negar tis manni kunundum ti sa rakkina sinjereya gartokeni ila putachan ke sejuru rakkino ni kun gartokeni mo kino bife kana ke setti kollo vneje kana ma kesa as ke setti kollo fa meje kanafi malgota caljedi taiti asa ani caljette teset malgota asofta asofta caljette teset asofta malifi tasgabidan rakkina sinjede raga manikeñ rakkina rakkina kana arguda afimo malgochu qabda calliste tesi asau qabda asasu qabda ani lakke tole nana kanaf rakkini tokko kino bife ke sajira koy inu as bawt jira matti gota inu yun ufa rakkinumti inu lalta eye eye garto kenimmo ach ke sajuru sara chike sa rakkini sun gudda da baye innachu ma da ma na ti jira rakkina gudda sen argun barba inni idame jira sin jedeera ach ke sat eye matti idame ya da innachu ma tau gafa as bawmo seran ilalu qabd mana kana ke satimmo wanti nyatam wanti dugam wanti nyatam wanti dugam undum tu rakkina mana kana keset lak mana kesan keset lak mana kesan kanaf mal gochu qabda tese asau qabd tole na calliste mu asau qabd kanaf mukaini asai tole asai enyu tanasa are undum jiba akka gotu ila sofa makana tinne asasi wan gotu qabd calliste tu mal gota in asasai tabaddu nan dufa tole rakkinich mo inna dufu irasi qilalu qabd kanaf turti gari turti gari asa ina njede deme enyutana asa naminjiru mana kesara gutumma mana kana mana rakkinati nanjede garummo gafallalu simoy manu marakkina fakkata manichu anamma wasodad yukuni mana rakkina nguta mergete anamma lubumti kowas kesati darbiti lata jere tan shakka jiram sodad amma obi rakkina sitan fida jere sa rakkina ila altana njere aha rakkina rata jira rakkina kesan jira yechu da kamayon kunu jallis rakkinu maichu rakkinich waan cima ta uno le ka irga kana fu ture akasitin ture o male nan fida nan jere intun nubne rakkinich fide du fata inna la silam tu mana kana kesan jiru nan min jiru ana qofa koti rakkinich bife kesa jirani to kojede inna chi kesa cima da jede me ko isa bife kana kesa ilalu la ta rakkinich ಇನ್ನೇ ಇನತೆ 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 ಮಿತಿ ನನ್ನೆ ಮಾಲ್ತಾದನಿ ಜೋಲೆ ಮಾಲ್ತು ಅಸಿವಿದೆ ಅತ್ತೆ ತಮನನ್ನೆ ನಾನು ಜನ್ನೆರೆ ಅತ್ತೆ ತಮನನ್ನೆ ನನ್ನೆ ಮಾಲ್ಕುತೆ ಅಮಸ್ಕೇಸ ರಕ್ಕಿನ ಲಾಲು ಸೇನೆ ರಕ್ಕಿನ ಮಾಲಿತಿ ರಕ್ಕಿನ ಏ ರಕ್ಕಿನ ತಸ್ಕೇಸ ಜಿರ ನಾಂಜೆರೆ ಅಮ್ಮ ಗರ್ತೆಮು ನಗರೆ ರಕ್ಕಿನ ಏ ತಕ್ಕಮಸ್ಕೇಸ ಜಿರ ರಕ್ಕಿನ ಚ ಗರ್ತೆಮು ನಗರೆ ಅರ್ಕೆ ಕುನ ಅಗರ್ತೆ ಮಿತಿ ಏ ಗುತು ಮರ ಮನೆ ಕೇಸನಿ ರಕ್ಕಿನ ಅಮ್ಮಸಿನಿ ಅರ್ಕೆ ಮಾಲಿ ಕೋಲಿ ಸಿತ್ತಂ ಬಿಲ್ಬಿಲಾನ ನಾ ಫಾಕಬಬುನ ಬಿಲ್ಬಿಲಾನ ಅರ್ಮೆ ಮಾಲಿ ಕೋಲಿ ಸಿತ್ತಂ ಬಿಲ್ಬಿಲಾ ಕೋಯ್ ಮಕ್ಕಾ ರಕ್ಕೋನಿ ಜಿರು asgaba mi armi malte beta ana tu fides ria ko atumo atumit atum lakinan malte betu ila mi armi problem jechun mal jechu da jedeni pusari negara gafanna problem jechun rakkinan un jedemtu bersangeng gafin gafadem
Nanchima barata cimante arne. Achi isa wajinimo walgenye rakkinu kun malida. Jenne isa wajina asadur. Rakkinu kun immo biyakan mudateji. Arne mana kana kesa trakachanjiru. Kirai mana kana kan baruna dabanjiru arne. Ani barumsa jibbe barumsa kana net isa sinje isa rakisanjiru mana kana jet. Rakkinu mitarn. Rakkina kana mo akata kamin furra. Kan jedu sawjina satur rakkinu makana mo enyutu biya kana bidu maltu ala nama rakkina rakkina afsaati le kan jedu sawjini asatur akamitti mo furo makan jedu sawjina asatur rakkina mo kana mo kan fide enyu dagenne sawjina asatur achi rakkina kana kan fide naman jeden setan ajede naman jeden setan ajede naman jeden walulature achi mana kenya jira rakkina kot ilaali jedeni fideen fe nan tesise isabarsise kanafi male arme kanafi ani attumiti sinigale sakanafi atun ke rakkina yachu lakki ilaalun fe male rakkina rak amasonnat rakkina atun matamti ke rakkina ani amas gana nan falmita re rakkina rakkina mo rakkina dire amarge kanaf agartet rakkina sakanafi darme ko banyatam wan dum